odeessuurraa walaloo dhiyeessu, nama jaallatee dhabee walaloodhaan jabeessu. Nama jaallatee dhabetu hin qabu mana yaalaa, ol galee yoo gabbaa'es furmaata isaa wallaalaa. Yaa nama jaallatee dhabee kophaa taa'ee dhiphatu, halkan urjii lakkaa'uu dhabee namatti matu, kan dhiigallee hin taaneef wantumti inni nyaatu. Ayi jaalala kanaa ati eessaa manni kee, si harkaa bahuudhaafi mee maali mee falli kee. Nama jaallatee dhabee boraatii isaatu gubaa, halkan danda'ee rafuu yaadannoo duubaa dhufaa. Fuula nama jaallateetu duraa mul'ata, hidda sammuu isaatiitu fayyaa kulkulfata. Barbaadeen argatu namarraa miidhame, hidhaa waggaa hin qabne jaalalaan hidhame. Waanuma dhugaatu sammuun taa shakkeessa, addunyaa bal'oo kana dhiphoo isatti fakkeessa. Jaalalaan miidhamuurraa dhiisuu wayya jiraachuu, yookiin fagaachuudha jibbarraas jaalarraas filachuu. Yoo hin dandeenye ta'e namaaf garaa bal'achuu. Erga wal jaallatanii maaliif immoo wal dhabuu? Jaalala malee jibboo addunyaa fi kan qabu. Iddoo jibbi jiru oo afaan nu dammatu faa, bakka jaalalli jiru akaan iyyuu quufaa. Maal ta'etu namni isaa onnee wal duraa cufaa? Onnee jaalalaan baname maaltu galchee jibba? Qarshiidhaan jijjiiramaa jaalalli mee maaltu galchee dhibba? Dhukkuba jaalalaa oo abbaatu dhukkubsata, utuu jaalalli jiru jibbi maaf bakka argata? Jaalala yoo ta'e oo fageenyi iyyuu hin daangessu, onneen dhugaan jaallatte oduu namaan dhageessu. Nama jaallatametu hin beekamu malee, isa baay'ee jaallatee fi kaa jaalalaa galee. Ilkaanii farra biyyuu walitti dhiyaatu, badaasu waliin tuqanii jaalalumaan jiraatu. Al tokko tokko garuu ilkaanii kan nyaatu, arrabis jaalala beeka badaa garaan jabaatu. Jaallatanii dhabuun du'a hantuutaa, dacheedhuma duwwaatu galaanaan martee guuta. Taa'anii yaadaan ba'uudha akkam waan gadda ta'ee, irribis tasan jiru iji namatti ta'ee. Bara miidhaman dhiisanii bara miidhagan dubbatu, inni jaallatame maaf namaan hubatu. Jaalalli ofinyoodha walitti hiitu uumamaa, maaliif abidda ta'ee namni ittiin gubamaa? Anuu jaalladheen dhabe kanaafan dubbachaa jira, kunoo machaa jira takkaa hin dhugne biira. Yaadatu nama cheesse nama godha machaa, dhukkuba jaalalaatu qaama keessa faca'a. Hanqaaquun irraan baay'ee bareeda, bifaan ilaallu adii, baqqaana sadii qaba yoo deemnu afii gadi. Lama inuma taa'u tokkorraa eeguuf badii, inni lama adiidha walakkeessi isaa keelloo. Jaalalaan tokko ta'an gidduudhaan qaban feerroo, jaalalaan tokko ta'uun mee maal qabare yeelloo. Qaama konkolaataa keessaa tokko baanaan warra kaan hin deemsisu, jaalalli ofiirraa jibbaa yoo fagaatan sammuun naman teessisu. Muka dheeraa finyoodhaan yaabanii gaaguratti fannisu, jaallatanii dhabuurra wayyadu ofitti farrisu. Jaalalli kennaadha, kennaa uumaati lapheerra socho'a. Yoonni sochii jalqabe qaama hundumaatu ho'a. Erga jaallatanii argachuudha nama hawwii ofii, bashannanaa ta'anii dhuguudha ararsoo fi dhaga'uu dhiisanii ololaa fi yashooffii. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa isinii, maqaan maatiin na moggaase Awwaluu Yaasinii.